Innaa fakkeenya sanaan kaasee ati amma fakkeenyan kaaseef innaa namichichi sirrii miti dhiiseenii deemu turreera jedhe. Ani immoo fakkeenya kana shaambaluma mataasaaf kenninaan eeyyaan utuu teessee utuu kan isheen duraan natti hin himin eegee wajjin jiraanne booddee natti himteeti dhiiseen hin deemaa jedhe. Galee? Baay'ee nama akkasii jechaadha. Utuu dhala godhates dhala isaa gatee deema. Thank you. Ani kanaaf hin jedhe Thank you ani baby. kanaaf hin foodheen. Thank you. Gogi kanaaf hin foodheen. Na na ta'eera amma kanaaf booda doon bu'ee rakkoo hin qabu. Fakkeenyaaf amma rakkina Qeerroon son jedha rakkina kan inni godhachuu danda'u rakkinni rakkina kan inni godhachuu danda'u rakkina kan inni godhachuu danda'u yoo ergi ol fuudhanii booddee an mucaan qaba yoo jette maybe walitti buusuu danda'a. Isa iyyuu immoo haasaadhaan furuu danda'u. Fakkeenyaaf Isuma nama eegii galan isiin immoo maayidhaata afaan Oromoo dubbannamti. Oromoffaan si taasaa jira. Dhoksiteenii jaalala wajjin jalqabde, okay? Dhoksiteenii jaalala wajjin jalqabde, achi booddee jaalalli sun jaalalli isaanii sun itti fufee gara gaa'ilaatti isaan gashe. Achi yeroo booddee ani waan akkasiidha ijoollee lama qaba akkas jettee itti himte. Kanaaf inni dhiiseen deemaa jira. Ergi gaa'ela godhatanii moo? Yaa dhiiseen deemaa jira. Ergi gaa'ela godhatan booddee maaf na dhoksite jedheeni ishees dhiiseen hin deema dhala siyoon qabaadhe dhala koos dhiiseen deemaa jira. Dhiisanii isayyuu ergi dhala godhatanii moo? Yaa dhala yoo godhate Ergi dhiiseen no. deemaa jira. Akkas osoo hin taane fakkeenyaa fi maaliif akka isheen dhoksite hin gaafadhaani. Yoo dhala isheetti kan affartu yoo ta'e borillee dhala kootti akkasuma waan ta'eef dhiisee deemuu nan danda'a. Garuu fi jaalala keenya oolchuudhaaf jettee yoo isheen sababa ga'aa naa laatte garuu fi dhiisee hin deemu. Tap tap copy linkii godhame guys. Okay, Asirratti thank you. Baabii kan jedhu Dhoksuun ishee suni dhoksuun ishee suni Isheen badii koo guddaadha. isheen dhoksuun ishee koo sirriidha jedhee koo deeggaraan jiru hin beeku. Garuu bakka furmaata hin dhabe amma fakkeenyaaf een yoon jaalladheen furmaata yoon dhabe nama sana dhabuurraa jedhee dhoksee itti galee tureen itti hima wanta sana si galee. Bakka deebiitti gaafa namni nama sanaa fi akka ati itti ibsitudha baay'ee. Ka biraa immoo jaalalli namni sun siif qabudha murteessaan. Ani amma fakkeenyaaf hin jareen egaa beebi. Otuu namni tokko dhufee mucaa 10 qabaatee yoon jaalladheeni mucaa masaa 10 sana wajjiniin fudhadhaan jareen. Yoo naafa ta'es naafa hin jedhamu garuu sorry. Qaama irri irri qaama Naa fedhi rakkoo hin qabu. Naa fedhi maas hin naaffisee. No, qaama miidhamaa yoo ta'es an jaalladheennaan qaamuma miidhamaa isaa sana wajjin fudhadhaan akka an daraartuun kun fakkeenyaaf jechuudha. Amma yeroof sitti fakkaate malee bari. Maal No, daayipparii shaambaal amma fakkeenyaaf waan tokko sitti maal dhaggeeffadhu. Shaambaal waan tokko sitti maal dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf intala tokko baay'ee jaallatta. Intalli sun immoo baay'ee akka dubartiin sitti hin himne kan godhu sidhaanii waan akkas akkasii kanaa jechaadha. Ati yoone maal akka nama akkamiin siin jedha nama amma fakkeenyaaf aadaa leellisu minaamin safuu leellisu tokko jiramti. Nama akkasii yoo taate shamarran beektaa si faana konfiidensiidhaan jiraachuudhaaf hin danda'an. Ati garuu fi nama keessa kee bantee shamarran sana wajjin walitti dhiyeenya qabda taatee qunnamtiin kee gaarii taanaan shamarran sun siif giltsii taati. So kanaafiyyuu maallaanii akka isheen sitti hin dubbanne kan gochaa ture sidha. Sunis badii kee ta'uus danda'anii. So maaliif akka isheen si dhoksite waan dhala isheetiif jaalala isheen qabdu sana adda baafatta jalqaba. Even maal ittiin jettaani okay hagaarraa ishee madaaluuf jechaadha. Hagaarraa akkasumni kadhaarraa qabdee dhala kee irraa adda bahiitiin afaana qofaan jiraattaa jettee gaafattaaniin. Yoo isheen adda baheen si faana jiraadha jettee dhiisii deemiiniin. Dhala isheetiif kan kabaja hin qabne siif kabaja hin qabaattu waan ta'eef. Thank Garuu you. garuu dhala isheetiif jecha immoo no ani dhala koo dhiisee hin deemu sinni si dhiisa jette immoo duukaa jiraachuu. Thank you baby. Shaambal si deebi'ee? Gaaffiin koo naan deebine. Oh my goodness. Akkamittiin sitti himnu ree garuu? Kamtu siin Amma deebine sitti fakkeenya ati? Kan beebiin jedhe yaada quubsaas miti yaadas na bitus otoo hin taane jalqabuma sanaa jaalalleen koo dirqama istiriin ishee qabdu hunda gaafadhee xumureeran. Isheen garuu quuqqaa waan sana waan qabduuf waa'ee ijoollee sana waan qabduuf tarii jaalala naaf qabu na dhiisuu danda'a. na dhiisuu danda'a jettee irra dabartee na jaallattee akkanatti heerumtu barbaaddetti isheen. Fakkeenya. Dawaa'ee daa'ima sana na dhoskuu dandeessi. Garuu ani irra deddeebi'ee duraan nama faana hariiroo dhuumte beektaa lakki. Jaalala eegaleeyyuu nama faana ol jaallanne immoo ol dhiibneerraa. Garuu kana kana waliin hin goone mana manettee dubbachuu dandeessi. Garuu Okay, histiriin ciraama ishee ishee ciraama ishee wal qunnamtiin gooneedha isheen kan isheen jettu. An durbaa jechaarti. Otoo magooteeyyuu hin heerumnes maatis hin godhanne. Garuu immoo isheen oskaatti immoo ijoollee qabdi. Maatii godhattee baatee akka maatii hin godhannetti waliiktee kaatee sin jaalladhaa siin du'aa jaalalli siraa si qabeera jettee anaan abaabbaltee ani immoo histirii ishii fudhadhee qoradhee isheen immoo hunda na dhoskiteen akka na jaallattu goote booda booda immoo edda wal fuunee natti himti. Akkas akkas. Kan baallatti yoo gaaffiin kee yoo laa olii gaddaa dhabe kan batan fakkeenyaa fi gabaabumatti ati mucaa godhatte ergii na fuu ergii natti heerumte booddee akka mucaa qabdu natti himuu hin qabduudha kaayyoon kee. Natti himuu hin qabdu akkamitti natti himte jalqaba yeroon jaalladhe sana baar natti Eeyyee himte natti himuu hin qabdu dhiiseen deemaa jedhan baby. Mucaayyuu irraa godhadheera taanaanii mucaa isheen godhadhe qabdu dhiiseen Okay, deemaa. atama fakkeenyaaf jechaadha. Atama fakkeenyaaf. Kana dura shamarranii wajjin ciisteen beektu? Hin beekon. Ulfinaan darbaa wanni kun. Dhukkuba qabda kaate. Qoyya Ani ani dhukkuba ana hin qabu bareedu baakki namoota hedduu gaggeessan oola ogeessa fayyaadha akkasii jedhamu. Tiyyaayyee weelta bara tiyyaana dubbattu qoyame. No, no, akka qoosaatti dha baay'ee ishaan baadhi. Suni nuun oliin qoosaa maasofna kanaafidha sorry amala kee hin barree. Okay, atama fakkeenyaaf nama wajjin guyyaa amma tokko iyyuu waan akkasii goote hin beektu? Okay. Ara nuti waan sana himmatti raawwannuu hin qabnu barnaati nuti barnoota irra turre waan akkana kana goone bara ijoollummaa keenya immoo beeka ni jira miti waa tokko waan isuma qubna gara dubartii faana waan akkana kana raawwadhu hin beeku. Amma sitti fufi dhugaa akka ittiin siqnee lafa. Ilaa akkamidha? Na dhaggeeffadhu. Daroo daroo na dhaggeeffadhu. Daroo na dhaggeeffadhu. Daroo na dhaggeeffadhu. Ilaa ani amma dhiifama naa godhaa shaambaallee jechaadha. Mana shamarran duwwiin keessa galtuu fi mana dhiirri keessa galu fooliin adda baasee beekaanii. Amma fooliin koo dubartii dubartii jaare. No, no, ati fooliin iyyuu adda baastee beekta. Dhaggeeffadhaan koo machee irraa dhiqanii gottee turan kana ta'e dhugaa dubbachuu yoo ta'e ani atama fakkeenyaaf even hojjetaa fayyaadha jettamni. Hojjetaan fayyaa luka qaqqaba malee an ta'e hudduurrayyuu marfee waraanu. Baby, kalas. Okay, amma dhiisi kalas waan akkasii. ወደ ቁም ነገር እንሂድ። Tiyyaa Ijaa dhufteef guddaa galatoomi garuu yaadi kee kun gaarii miti of keessaa balleessi. Nuni Oromoon dha jedhamna jaatee yoo guddistes rakkina hin qabu. Oromoon rakkoo An amma akka mataa rakkoo jiru kiyyaatti walitti kan osoo hin himuu taane qaba. Rakkoo jiru immoo furuus qaba beektaa? Ati mucaa eessaadha Shaambaal? Amma mucaa Isi maal sii Wallaggaadha. godha? Wallaggaa eessa? Dhuftamoo na bira? Maal ati dhiira si yaaltai? Adaamaan jira. Eeshi no akkas jechuu koo osoo hin taane Wallaggaa keessa anis amma fakkeenyaaf mucaa Wallaggaa Gimbiidhaani. Haa ta'u Ani immoo baadha. baay'eessaadha maal ati kan Gimbii jedheen sitti hime miti amma lixa siin jedheeraan. Moo inni si durbumaa balleessa yoo natti himte? Dhuftee diingatamaattan beekan. Qe'ee nagar. Shaambu'aa, shaambu'aa baby. Shaambu'aa. Innaa ijoollee ijoollee ijoolleen shaambuu laaftoo irra utaalaa ol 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 arraba na balleessinaa waaqayyoon fudhadheera. No, qolloo qoda isaarraan bareena. Garuu ati Waaqaan shaambuu qabdaa. keessaa hin baanne dhugaa shaambuu na Ilaa isuma dhugumaa isinitti himuuf jechaadha. Isuma dhugumaa isinitti himuuf jechaadha. Dhiirri Wallaggaa 100% keessaati 0.5 tu utuu shamarran wajjin hin ciisinii like sadarkaa gaa'elaa gaa'elii yaada. Isayyuu an dhaladhee baran jiraadhe keessatti nama tokko duwwii hin argeen. Seerumti Inni iyyuu jechaadha keenya baay'ee. seerumti keenya Inni iyyuu akka aadaa jechaadha. keenyatti iyyuu namni dubartii bira hin geenye namni dubartii bira hin geenye dubartii fuudha. Dubartiis nama dhiira bira hin geenye dhiira sanatti heeruma malee namni heerume Ati amma nama አደረበት እኮ Baby, ዳሩ baby, ጌታ ቆይ, ቆይ, ቆይ. አትሸነሸኝ። nama yeroo dheeraadhaaf Bakka baby dhiisaa yaada intini korraati masmara korraa deemaa jirraati. Daroo sirriidha isi daroo. Masmara keenya keessarraa ba'aa irraa galatoomii shaambuu kanumaan itti shaambuun jedhee shaambali kanumaan itti fufi amma nama biraan gasheenii yaada gaafadha. Thank you so much. Eshi ammas keessatti yoo fakkeenya rakkoon qabu Garuu dhala jaalladhu ishii dhugaa ganaati. Ani alan jibbu Ganaa qaba. kaadhimaan qabdu qo'ee shaambal dhaggeeffadhu akka gorsa akka obbolummaatti si gorsaati. Tokkoffaa Asuma kana jaalallee hin qabdu lammata dhala hin qabdu. እና future iin kee maal akka ta'u ijaan beennee fi ammumaati dhalas hin jibbiin ishee.